Harga fona kamul tanda wata ta khabar jiram ta ta khenya ti bira risa ganda fana romo tara wata wara khuna kandi fana lipti dan najara wata wara khuna ti wata jenis sandi ni mamut. Bua misoma kori dari magala rere tete ofsi suf ta ta fin ni tas fema jam presiden timbul cin semu to mana nukhrari khabar jima bordin badrim. Presiden timbul cin semu to mana necha khrara tar simu misoma gala harar bul cuf taksi forsi undi fena walin. Wajib wa misal magala tiya khasat tiya jata maja ni rati mari ataniru. Kelas ni khawa jira di mota communication ni mota mana anu khair ranu gi hamza sufi mo bali ni sakit anu tida isa. Bu alay hoji misal magala dara ki sati gal man sa fisani tiya usi sun tata fin ni ta siwa maji chun. Presidenti mota mana anu khair yo bor di mbadri bisan. Presidenti mota mana ni chao bor di mbadri karor tar sima wa misal magala harar ho ganu daf task force hunde fami olin. Hoji wa misal magala tiya khasati hoji tama jiran rati gorsa kenani jiro. Walta jira tiga bas ni jahati hoji wa misal magala hoji tama jiran irati mariate me jira. Presidenti mota mana ni chao bor di mbadri wal gay kan rati a kaip saniti misal ni kori dara na ni chati so chua jiro. Ifa magaliti jiru kofo sontane dandi mila mijeta te akakabatu taisa jirajan kesatu gama mila gina fi kulkulina magaliti egutin hojin hojita majiru magaliti jirenya fi hojif mijeta taisu kesati buwaja jivesa galme sisun isa ni yada tamayichu nipsan magaliti pilana fi sirnan akabulfamtu tefannun kenname hojiwan misoma hojita majirachus presidenti chi ipsaniti jiru tefannun itikennamun hojiwan misoma hojita majiran hogantoni motuma kunun sufi tiksu suaka kaban yar chisani jiru hojiwan misoma dursani hojetaman safisafi kulkulinan rawochural fedoma hawasa wali gala amerikani sufta tafin ni tasfama janiti jiru hojiwan egalaman gama daldala seran ala dan dirati gegefamu ittisutin kutannon ak hojetamus huwachisani tijiru Wajri parti berani dami nan nukhrari dami siasa fi jasa dandeti wal tajiuban nukhrara bala baje tak mana maaf kurdar bak wada fadat tuta fi gil chisim. Kharori khun yaro lab samu kiana hum itiga fatama wajra parti berani dami nan nukhrari arba abdullah kimumar wal taji khana suan yaro bana nakka janiti parti cima umuf jarmiya daba cima umum barbaj saata huwa desan idzran. Kana adu gomsof jarmiale bura fi gurman sisele cimam berbaj sa tawirun jarmiale daba dabile cim suwa kakaban ibsanirun. Obo Abdul Hakim miti dabaludan rawi hoji dabicha bara bajata khumala mafi khuda jarga madalani boda katile jit cim otu fsisun. Karora bara bajata khumala mafi khuda terbaqe sati ka mulate hama cudan bua fu ya agal maun. Kalman gawa khano jatan ta ibsanirun. Walta jikhan rati ugan tawni dami siyasa ta konta kona no ta rufan irati hirma cha kajran ibsanirun. Mana mari bakka bota umata afdara la khai sati bakka bota ni umata anan nukhrari marsa jafaf kutali hawase dantan ta rawriti abahan walin mari ta tisiran. Walta jicharati gafi wan umata dantan agi famitram. Kalas ni khan gazan arragiti alam gama cuma balin sakitan utudisifi. Akka ittiin bulmaata dambii fi naamusa miseensota mana maree bakka bu'oota uummataa FDRitti miseensonni mana marichaa namoota yeroo adda addaatti filatan waliin mari'achuu fi gaafii uummataa qaama dhimmi ilaallatuuf dhiyeessuun itti gaafatamummaa qabu. Kana bu'uura godhachuun guyyaarra miseensonni mana maree uummataa naannoo Hararii bakka bu'ummaan mana maree bakka bu'oota uummataa federaalaa keessatti hirmaatan namoota isaan filate waliin marii marsaa jaafaa gaggeessanii jiru. Uummata naannichaa bakka bu'uun yaa'ii uummataa federaalaa irratti kan hirmaatan Aadde Samiiraa Yusuf waggoottan sadeen darbaniif jahan labsi mootummaa federaalaa raggaa'ise uummata beeksisuu fi gaafii uummataa gara qaamolee dhimmichi ilaallatutti sadarkaa hundatti hojjetamaa jiraadha kan jedhani. Miseensa mana maree bakka bu'oota uummataa federaalaa fi itti aanaa durataa koree dhaabbii nageenyaa fi hariiroo alaa kan ta'an Dr. Fatii Mahaddi ji'oottan jahan darban keessatti walii galtee fi labsi 46 sadarkaa federaalaatti raggaa'e uummata naannoo filannoo jagolitti jiraataniif ibsa kennanii jiru. Hirmaattonni waltajjichaa akka beeksanitti aanaan dinagdee gooroo dhiyeenya kana muudate hordofuun mootummaan daballii mindaa hojjettoota mootummaa taasisuun isaa miidiyaalidhaan darbus wanti ifa taasifamee fi qabatamaa mul'ate akka hin jirre qaala'insi gabaammoo sadarkaa yaaddessaa irra ga'uu isaati kan ibsani. Hojiin turizimii naannichatti karaa misooma koriidariitiin hojjetamaa jiru hawaasaa fi daawwattoota kan gammachiise yoo ta'u rakkoon hoteelotaa fi manneen keessummootaa naannichatti ammallee furmaata hin arganne furmaata argachuu akka qabudha kan hubachiisani. Addaan ciccitiinsi humna ibsaa fi daballiin ibsaa humna
ol naan nichetti muudachaa jiru qabeenya irratti miidhaa geessisaa waan jiruuf furmaanni itti laatamuu akka qabus ibsamee jira. Projektoonni xumura hin argatin fakkeenyaaf istaadiyeemiin idila addunyaa Imaama Ahmed kan hin xumuramnee fi manni daabboo eebbisamee kaayyoo yaaddameef irra ooluu akka qabus hubachiisanii jiru. Inshuraansii fayyaa mootummaan damee fayyaa keessatti hawaasa deeggaruuf qopheesse hawwataa ta'eeruun manneen qorichaa hawaasa keessatti hanqinni qorichaa guddaan akka jirus eeramee jira. Harar kanaan dura kan ittiin beekamtu dameen ispoortii fi aartii kan kanaan duraattiin beekamtu yeroo ammaa dhaabbatee waan jiruuf dargaggoonni araadarraa bilisa ta'anii damee kanarraa fayyadamoo ta'uuf cimanii hojjechuu akka qabanidha kan beeksiste. Walitti qabduun koree dhaabbii dhimma baajataa fi faayinaansii mana maree naannichaa addeeffatee isaanii dhimmoonni kanaan dura gaafatamanii fi deebii argatan kanneen akka bishaan dhugaatii, lafa mootummaa, manneen barnootaa dhuunfaa, rakkoo bulchiinsa gaarii deebisuu fi kanneen adda addaa ta'uu eeranii gaafiin uummataa deebii argachaa jiraachuu isaatis beeksanii jiru. Teessoon koree dhaabbii dhimma hawaasummaa fi mana maree naannichaa adde daliilaa yesuuf mootummaan baasii guddaadhaan iddoowwan bashannanaa dargaggootaaf ijaaruu eeruun bakkeewwan bashannanaa jiran gahaa ta'uu baatus itti fayyadamummaan barbaachisaa ta'uu isaati kan beeksisani. Mariin bal'aan fayyaa, barnoota, turizimii, rakkoo bulchiinsa gaarii, hojii dhabdummaa hir'isuu fi dhimmoota kana fakkaatan irratti gaggeeffamee jira. Gaafilee miseensonni mana maree naannoo Hararii kaasan bakka bu'oonni uummataa mana maree federeeshinii caasaa mootummaa sadarkaan jiruuf dhiyeessanii gaafiin uummataa deebii akka argatuuf kan hojjetan ta'uu isaaniitti kan eeranii. Ajajni ziibaa haaraa yaattisa biyyaa dirqamatti kenname qaamsaan bo'oo fi daangaa biyyaa sisuun injifannoowwan gurguddoo galmeessaa akka jiru ajajaan bahaa leetinaal jeneraal Mohaammed Tasammaa dubbataniiru. Leetinaal jeneraal Mohaammed Tasammaa guyyaa hundeeffama ajaja bahaa waggaa 47 ilaalchisee ibsa kennanii jiran gabaasni kan hin hoogormaati. Hamzaas fi mobaayiliin isaa keessaa nutti dhiyeessa. Ajajaa waliigalaa leetinaal jeneraal Mohaammed Tasammaa sagantaa hundeeffama waggaa 47 raayyaa ittisa biyyaa ajaja bahaa irratti ibsa kennaniin gareen raayyaa ittisa biyyaa ajaja bahaa hundeeffamuu isaa dura bara 1969 birmadummaa biyyaa kabachiisuuf aarsaa cimaa kafalee kan ture ta'uu yaadachiisanitti jiru. Raayyaan ittisa biyyaa ajajaan bahaa wayitoo hundeeffamuu bara 1969 humnoota ajajoota biraa waliin ta'uudhaan hoogganummaa koloneel Abarraa Haayile Maariyaamiin adda waraanaa 4 humna weerartuu Ziyaad Barree irratti tarkaanfii cimaa fudhateen injifannoo cululuqaa galmeessisuusaa yaadachiisanitti jiru. Gara biraatiin adda waraanaa biroo irrattis injifannoo gurguddaa argame irratti hirmaatee kan ture raayyaan ittisa biyyaa ajaja bahaa wayitaa waraana Itiyoo Eertiraa irrattis hirmaannaan isaa olaanaa ta'uu eeruudhaan humnoota farra nageenyaa keessaattis haliluudhaan dirqama itti kenname sirnaan bahuu keessatti hojiilee milkaa'ina qaban hojjechuudhaan injifannoolee gurguddoo kan galmeesse ta'uu ibsanitti jiru. Wayitaa hundeeffama waggaa 47 raayyaa ittisa biyyaa ajaja bahaa qabaniinu injifannoowwan raayyichi galmeessisee cimsuudhaan itti fufsiisuudhaan raayyichi aantummaa mootaaf qabu agarsiisuudhaan humna dabalataa uummachuu akka qabus kaayyoo qabachuudhaan kan gaggeeffamu ta'uu ibsanitti jiru. Kabaja ayyaana hundeeffama raayyaa ittisa biyyaa ajaja bahaa kanarratti kitaabonni seenaa qabsoo ajaja raayyichaa agarsiisan kan itti eebbifaman yoo ta'u agarsiisni fiilmii dookumentarii agarsiisni footoo kan qophaa'u ta'uun ibsametti jira. Kabajni guyyaa hundeeffama raayyaa ittisa biyyaa ajaja bahaa kun dhaadannoo yemisraa qucuurraa Itoophiyaa wataaddaroochi jiruun naannoo Harariitti haga 21 haga qaamii 2 bara 2016 kan kabajamu ta'uu sagantaan bahee ni agarsiisa. Raayyaan ittisa biyyaa ajaja bahaa teessuma isaa magaalaa Harar godhachuudhaan waggaa 47 irraa haga 21 bara 1969 hundeeffame. Biiroon maallaqaa fi tumsa dinagdee naannoo Hararii hojjettootaa fi manneen hojii damee bara bajeta 2016 raawwii olaanaa galmeessaniif sagantaa beekamtii kennuu gaggeessee jira. Itti gaafatamaan biiroo maallaqaa fi tumsa dinagdee naannichaa obbo Mahammad Yaayaa sirna kanarratti ergaa dabarsaniin dhiifama hojjettootaaf beekamtii fi badhaasa kennuun itti gaafatamummaa guddaa egeree ta'uu ibsuun dursanii qophaa'uun barbaachisaa ta'uu addeessaniiru. Bara bajeta 2017 tti bu'aa fooyyaa galmeessisuun akka danda'ames ibsaniiru. Itti aanaan itti gaafatamaan biirichaa obbo Kaalid Abdii akka jaanitti biirichi yeroo hundaa hojjettoota isaa ciccimoo ta'aniif beekamtii kan kennu ta'eeruun hojii isaaniitti gaafatamummaadhaan akka hojjetanii fi gomsa qabaatan kan gargaaruudha jaan. Hojjettoonni fi dhaabbileen badhaafaman badhaasa beekamtii itti gaafatamaa fi itti aanaa itti gaafatamaa biirichaa irraa fudhatanii jiran jechuun gabaasa keenya Muhiiddiin Muktaariitu gabaase.
Komisioner Marie Biyale Seto Piagu ya baru rayakan nano sidama seganta janda untuk kabu akha egalu besisem. Untuk beratin kabinnya biyatin kabdo sernam gudisa war hinjaref. Demi alergi tim fadar gacuk amar gaccha hinjaru jam minister janda lafiar irmana dokter kasa hun kofim. Kabasa madin biyale saf tegas tebalata balnesa kita nutrisi. Komisioner Marie Biyale Saito Piana no Sidamati Borurai Gale Saganta Agenda Walitika Buakai Galu BCC Komisioner Komisioner Marie Biyale Saito Pia Dr. Ambaye Ogato Harra Media Alif Magala Wasati Ibsakina Niru Ibsai Sanin Komisioner Chi Watabaji Dikdemito Kukumana Mafi Kudacha Rai Galu Nano Lefi Wulchisa Magalo Tati Waltaji Wa Marie Adada Gagie Sajra Jada Niru Saganta Agenda Walitika Bus Wulchisa Magala Fifinetti Galu Era Niru Nano Sidamati Borurai Galu Guyota Torbaw Sagantana Janda Walitika Bukanga Kifo Mutas Komisioner Dr. Ambaye Ogato Piksaniru Saganta Kanarati Analina Nicha Furta Mishenira Bakabuto Nikutalia Wasa Adada Partili Siasa Nanicha Kisati Sochon Ablin Adada Fi Bakabuto Nikamuli Motuma Namuta Bikamu Fi Dipa Umtoni Waligalan Namun Ipa Sagaltan Nihir Matu Jiraniru Sagantana Janda Walitika Bukun Bakabuto Nika Wasa Fi Kamuli Ngoda Furatoni Asandali Walitika Ligalti biyalesa umudandan mari ummatan kawalitika pambuko namurti sara jeraniru komisinichi saganta agenda walitika bubulchi samagala fifinira egale nanno benshangul kubus gambilla fi harari akasumas bulchi samagala deredawati kakiesun agenda walitika mames fudachu yadachi saniru Foyes Sharafa Daldala Alergi Kotrabandira Bararuf Gumacha Olana Akakabu Minister Daldala Fi Walitid Amisa Katana Dr. Kasan Gofe Ibsan Marimpana Lila Mafa Torbi Daldala Kanitopia Bita Irrati Daldala Alergi Ratiti Yefati Adim Sifa Majra Minister Daldala Fi Walitid Amisa Katana Dr. Kasan Gofe Manisa Walta Jicha Ratti Akajaraniti Angini Sharafa Ala Itopia Ti Kormata Taituri Daldala Alergi Ratti Midda Kuda Taisera Angini Sharafa ala omshoni biya alati irgaman kontrabandif akkasate laman gojjum faida biyatin demi kanarra kabachu maltu ebsi sira jiran Ethiopian omshali gababiya alaf yaachu qawan bayinanis akakunis omshuf dandeti qabatus humna qabdu dugugde hojjechu ratti baye hojjechu akakabdu himaniru foyes sharafa ala dienya tasifa midaldala alergi kontrabandira bararu akkadande ministerichi dubataniru mudale fi fur Tuan demi daldala rati mula tani rati Maria cun yadoni Imam Mataf galti tan ni mirkani fomucer emito ikama. Sagantaa walingeessa elektrikii biyyaalessaa lammiilee miliyoona 10 ol fayyadamtoota humna elektrikii ta'uu ministeerri bishaanii fi enerjii beeksisa. Ministeerri bishaanii fi enerjii raawwii sagantaalee walingeessa elektrikii biyyaalessaa fi adil jedhamuun gamagamaa jiraachuu ibsera. Waltajjicha irratti gorsaa ministeera bishaanii fi enerjii dooktar mootummaa maqaasaa ministeer deetaa ministeera maallaqaa adde samaariittaa sawaasaa hojii raawwachiisan olaanaa tajaajila elektrikaa Itoophiyaa obbo Shifarraa Lilafi oggantoonni biiroolee bishaanii fi enerjii naannolee argamaniiru Itoophiyaatti waliin gahiinsa humna elektrikaa eegaluuf xiyyeeffannoon hojjetamaa jiraachuu obbo mootummaan dubbataniiru haaluma kanaan sagantaalee waliin gahiinsa elektrikaa biyyaalessaa fi adil jedhaman bocuun hojiirra oolchaa jiraachuu ibsaniiru sagantaa waliin gahiinsa elektrikaa biyyaalessaa lammiilee miliyoona 10 ol fayyadamoo humna elektrikaa ta'uu eeraniiru sagantichi deeggarsa baankii addunyaarraa argame dolaara miliyoona 625 Jira ola jiraachuun ibsameera gama biraatiis sagantaa adil jedhamuun lammiilee miliyoona 5 ol fayyadamu taasisuuf baajanni doolaara miliyoona 500 ramadamee hojjetamaa jiraachuu ibsaniiru. Leenjistoota teeknikaa fi ogummaa 2024 ta'aniif riifoormii haraa damicha ilaalchisuun leenjiin boru irraa eegalee kan kennamu ta'uu ministeerri hojii fi ogummaa beeksise. Leenjiin kun ga'umsa teeknikaa fi ogummaa mata duree jedhuun gaggeeffama jedhameera. Ministeerri hojii fi ogummaa Mufariyaat Kaamil ibsa har'a kennaniin leenjiin kun yaadama riifoormii haraa damicha irratti kan xiyyeeffatedha jedhaniiru. Leenjiin kun sadarkaa biyyaalessaatti kan gaggeeffamu yoo ta'u leenjistoonni 2024 akka hirmaatanii fi haqa
bayi dikdemi lama kumala mafi kuda jarrai gali hangga kami sari kumala mafi kuda jati jiduga lawan kuda torbati nano lihundati kankin namu tau ibsaniru lenjing kun humna nama dinek dia durkuma jarof dan dia susu oje curati kant iye fatira jidaniru. Tahu tuh dah kawajam tuh dah kayaknya kan tahu cajer tanah di galgalah karena tamsa sakal lati tinti berarti tinggal berkayu sana sembra gahajuru amma garau dua madin ala galgalah karena tece sinda bersenam. Sudan kaisa tihi di bishani jigelo buna mota sudda mori darbu nipsamen. Yero roba barakhana ala mele sudan di bar sudda miol sahabe alulati lubu nisani darbu nipsamen jara gawas mikhan ala ini muaddi muktari mubali misakit tanah tidesa. Sudan keset tidi bishani jigelu buna mato sodomi oli kender betaun gaba fame. Yero roba barakana lam milen sudan dibata kabi sodomi ol. Sebab lola tilu bunu sani kender be jiru tawon is ipsame jira. Lola gando tadi dam lola sen. Namoni dibala majira cuvi di suwi sani ang gaba mate cibute ni sani imbaramne. Ba sudan keset tihini bishani gudan jikun. Lubuna mato sodomi kan gala vete tawon ipsame ra. Hida arabat kandan deti bisham meter kuyu bi milen odi dami shanka bufi. Porti sudan ra kilometer abertam fagati keset Terawan cima robi, jadi cakap di kamu tahu saya yang cun Reuters si gabasir. Jota kuda jawuran yang sekarang turut Sudan. Mida orang ni kumbura lemi sama syarat yang kap sesubir darbi. Angkina supaya fajar saya rakan kami mida kuda jalan kajir tuh imam ajira. Balak kali semudah tekanan. Lakau sena motor dua ni sudah makan Reuters si kang gabasir moto. BBC ni mulu bulle mila Sudan jahatam darbi yang cun gabasir. Karena malas lola bishani karena manen jira thota komision tam tam mida maniru. Lemilan duran nana Sana jira caturan nanno sana gedi seni bakka olko wakka kubatan tasifa maniro. Yero maka na bala gendo tadi demi dia kana lubun namo tadi beta kafishan tami yang gari bala mata udan dan. Dua fe jira cu sani cibute ni sani da bumun hima mera. Oji lubu barar sana no sana tiga gefa makan jiru yang muto. Abu ni moto moto gam to mani yang gota nanno sana wobi efa cuna keib seti. Ami mi daka kebi nanna o gama di ahi di cajiran ko fati kam bi kamo yang muto. Mi daka kapsi zod de basunan gama tika nindan dam na tau ibsera. Hidi ara buat madde bishani gudda porti sudah iyo moto. Pakabu fata duni gudde cagarani di ma bijeti vinan no me shalengar garse duni ti debar famantoni sni bie kama. Kana malez bulcin sama tumma sudan porti sudan kam mana jire nya kondal to tama tumma vi. Di bulu ma to ta ti eti dio akati es ipsamera. Kana rakan ke porti sudan debala ti ma galoni nan no sana gujo te tiaran ke sati. Angkin ni bishan dugu ati ama anak ke samu do turan do gaba famera. Gujia kale sama tumma bijeti ipsabasin. Yaro roba barakana tilam milen di bata kavisod do melama duo fi. Namun ni kumari bata kafe kura sa dike e sani rabu ko obi ek sezera. Kolo gwaran sa jio ta kura jab sudan ke sa tika gefa maturen. Umani milena di dem shan tuka sha yo ke wala ka no mata bijeti. Hankina nyata ji marraka cha gira ku e sani ragan rabu ta moto mata gam ta wani rarga me ne mulisa. Aja ja Israel la te horda funda bani moto mata gam ta wani rab sa gargar sa gaza kada be ipsa miram. Tabani mutmuda gantho mani rab sagar garsa khanda der ge Israel jira to ta magala der Allah bakka wirtu rab sa khun jiruti akaba fu mana jahara bafte bodam ajani khun kan kan me yero tabani mutmuda gantho mani dil bata da fu gaza ti da man ko mani baja fi khuma furtama wal talaluf ko pa jiruti tabani fa ya dunya ka joti wa goti da mishani bodero jal kabaf da ibni gam na khudani gaza khaisati Farasi polio go salam mafatin sochi abu khalam show akadanto ipsamin bodan. Labani mota gamto mani ajra mumme safi o jato te isa ra chala nisani gara dir al bahala. Imalo nisani erga israel jota dura rafa ki bagaza khe sa dir ki mbihi boda kate he ipsamin jre chun BBC tu kabase. Egan dawo to da khaba jam to da khaim no don kal kal khana ti bara risa gan tafa no remo to da lutti kin de fanne sim rang ni khana fakka ta do ro khana ti o jinan dina medin tre wa no da tan kal ni khanya gudda la ko pelen kin ni khanne bro ti o fanne turti gari